Jaartiin tun akka bu'uura mana keessaa jirti ilmaan wajjin. Tanaaf boru akkasuma garboo obbisuu kanaan. Obboleettii xiyya boru tanuma godhu. Garuu eenyutu godhe isiin godhe maaliin godha? Ati mana sii mati. Nagee barbaade dhufte moo waa hunda wallaa godhu dhufte. Tolummaa haasoo wallaa godhu. Dhugaa sitti meetumaan Dhugaa himuudhaan miti artu. Dhugaa sitti Waa balleessuudha jaama. Dhugaa sitti meetumaan walii gala malee kijiba. Amma duba tayyibina. Sobatti suutaan natti himtamu dhugaa kana. Nama biratti ganda Sawaan waan gurri ala si bee jimaan isa. Dhiisi gurra ala ba'uu dhiisi. Gurri ala si bee gurri Bara ala si bakki bee. yerootu murteessaadha bara. Aybii guddoo qaanii guddoo intala namaa namni fuudhu fedha karaadhaan isin tun haadha abbaa qabdi obboleessa qabdi karaan deemee fuudha obboleessa qabdi. Naaf gala. Maa nutti himin nafuusaa maan jiin. Tamam. Dirqiidha namni. Akka isin nafuus itti namaan beekaa barammaan. Haa. Ni beeka. Haa ta'u garuu waa namni yoo walii galee waliif gaafa galee booda namatti himataa mire. Hanqaan isinitti himadhu sani nu nu dhabanne obboleessi siidhaati. Kun akkana nu gute. Aboo mucoo sana deengatti guyyaa idaadha. Guyyaa idaadha kan inni isin dhufe siifaa ofiisii wajjin jirtu argee si galtee obboleessa maal godhu jirtan. Aboo mucoo sanaan jaalladha. Gaafadhee mucoo atiin tuni jaallatta eenyuun jaalladha afaan guutuun isin argana. Taanfadheeti waan ijoollaalee aboo faaya hojii deemtu irraa obboleessi deemu qaaliidha bira maal goote biraa deemu Yuusuf kiyya jechuudha. Si galtee arraan tana kunoo ammaas haaya dhuftee mana isaaniitti obboleessi kunoo asitti akkanatti akkana dhibe siif isii wal jaallattan. Faaya homaa irra sirraa feti. Ani naan galuu isii faa. Naan galuu isii faa hin etteewu. Naa isii jidduu uxxifatte achi utaalti. Dhiisii deem jetti. Naa fi isii jidduu maaltu isii naqee usa? Na dhibeen. Atiin kun normaal miti ta'a garuu waan asitti. Maali fayyaan qaba kayan alhamdulillah. Afan ji'atummaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maaliif balleesseen? Namni waa balleessu malee waan dalagu. Laa. Amma harkuma kan duraa eegaa amantaa tanan. Amma maaliif amma dubbii minnaa kun faayidaa qabdu harkuma duraa eegaa kasan booda nu gaafadha. Jaalaluma sanaa dhugatti jaalaluma sanaa tokko akkas godhe immoo namaa waas godhe. Amma bara amma gabaabumatu Sidachaas gurbaan kun ammallee banne lola hin geenye fi ariifumaaf na dura dhaabbatteeti. Amma galaan akkuma kan duraa eegaa amma damaa ta'a. Sababa asitti hidhame malee gurbaan asii bara kabajaa biyyoo diibee jechaan caljee dura taa'ee amma gaa dubbii waa hundi naasoo ni beekta. Amma naa gale amma yaadni keetiin naaf galan. Tamam. Yoo ni asitti hidhamee hidhaa ta'uu baadhe mucoo tana naaf mucoo tana addaan baasuun malee as deemuun harka du'aan jiruu fi Tamam. hidhamtee as taa'u. Bilaashiin taa'esitti maqaa jechuun jaalanis. Bilaash asin taa'esitti ramne. Amma- Yoo yeroo sanittis boofate dhiira akka kiyyaati isa kanaas waa gartee nyaadheetumaan dhuga inni nyaadheetuma dhuga. Haa ta'u garuu isii jechaan asitti hafe malee bilaash asitti hidhamee kan inni taasisti hin fakkaatin amma maaduu irraa kamanaa sima. Allah bar haadha mucaan gartee miti fidi waan jaamuuf gaafee fide malee Ah. isa gaafadheetiin gartee miti inni mootummaan fidaa jira. An mootummaa sani gartee Mootummaa maaltu fidee yoo waan kana keessa lafa walii wal jedha. mootummaa yoo asif fidee safan jedhu gaale lameen kun hangam Yoo isin hin fadhu jette haala hosaana. ni kaa walirraa hin qabdanii bara mudura. Halaas darba. Dachaas kiyya mee fideetiin isaan garsiisaa jira kanaaf yaadni siraatti na dhiifte. Dhaabbate mootummaa dhaabame. Aboo amma dubbii si akka nurraa fi haa. Usati. Henos wii Gama dhufanii si dabarsa. Beesa dabarsa waan nurraa fi Amma kabajaa dachaas Ati waantu nurraa fi. Dhuftee migaa. Dubbii takka na barbaadu dubbii takka si Gurbaa kana gidduu eega seente. Addaan Usii ta'e waan mucaan siin godhe. Hin dandeenye dubbii tirfiilaa siimati. Uumee as dhageessee jirti malaan. Duraan illee laa sirraan jiraa miti. Alhamdulillah amma xumtee hin jiraa waan waan dubbatu danda'u. Ati isii jaalattaa mi? Yaa wadii si jaalala ammaan tana. Tajaajilaa rakkoon qabdu. Bar afanti dhageeffadhu. Mucaa kana bakkaan irraa deebisu naaf beeka obboleessa afaan hinaa Bakka feete yoo deebiste bara ammaan tana bara hadhooyne jira. Odoo mootummaa san kan inni yeroo nu wayya ammaan Ooyya tana. mootummaa Khadijaa nagaa ta'e yoo. Tamaam tayyibtu bira keessa taa'umsa sanii toroo wayyaan. Akkam? Akkam Akka hidhamanii taa'anii Khadijaa. Akkana hawaa keetti hidhanan. Wanta horachuu dandeenyu harka kanaan ayi. Akka miti firaa himame. Bariyaa dachaa san jara kana hin Dhageeffadhu waan dandeessu. dhageeffadhu afanti wanta ani Yusuf ni danda'a. Ammoo gartee miti naaf ati wanta kana walii gala osoo na hidhaa tanaas irraa hinne osoo mana Maal inni raaya qabsiisee walii gala. Osuma hidhaa jirtu mucaan gartee miti Haa. mootummaa ittiin fiduuti galtooma isaan kan ni dandeessa moo hin dandeessu. Tayi maal irra walii gala. Wanni irra walii galu yoo fakkeenyaaf fudhatan asirraa yoo asii hojii kaane karaa nagaatiin mucoo kan deebitee ni fuuta. Aboo san kabar itti deebina rakkoon qabu. Hedduu raaya gabboo irra wayyaa barma. Akkam? Akkam gabboo irra Yaani akka karoorri kasmaa gabboodha. Saba hamtuu bada namni yoo nagee qabaate namni san waan silaa yaada silaa isin natti himtan sana dhufuu danda'a. Yoo nagee qabaate eessaa fudhata? Hidhaa sirraa ni kabaran. Duuba irraa eegaa gaafa irraa eegtan dura eegaa danaa. Lolin kaa duuba. Asaloo akka afaanii qabachaa jirta. Maal balleessee isa? Irraa usboo ajnabii hojii malee jirta irraatiin kun. Ajnabii maali dalagu jira? Sinaan dalagu Warra jira? maqaan nu balleessaa irraa. Aboo irraa isaa qabaa. Jalbii irraa wallahi. Waay. Sheekhaa fi teenya irratti. Khalaa sheekumaa xiyyaa si ta'uu dhiisaa laati. Amma harkumaan irraan duraa isaa hin ta'e barmoo. Qaanii guddoo warra bulgaa warra. Qaanii maal Qaanii jaalatti qaanii qabdi. Afaan qabadhu ati. Waayii mee kan nurraa qabbee mee deemasi. Hin beeku. Aboo amma kaan isaa kasaba maal taatee Kabajaa isaatiif malee amma qaama walitti cabsu. Us. Nurraa deema. Maal taatee si himate? Nama fakkeenyaaf akka Hafuura na kan baasan. Abban naa fi si birnoo keessanii. Akkana gubbaa dhaabbachuun keessa kun isin tolee tuma. Hoo isinuu isinuu tolee Maal jirtu. ta'e? Maal balleessi nuti? Way isin tolee jiru? Isin tolee jiru? Hoo nama san zanaa dalagee irra nyaarachi. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amma akkuma kan nurraa. Silaana taate warra dhugaa waaqatti miti. Wallaahi silaana taate miti. Hidhaa xiqqishoo tana mu. Harki gara galuu didee jira dhiis mee aboo. Maal laa ilaa. Qoratti irraa eegameenis. Warra eegamee Israa'el seefamee numa eegati. Rabbina yaa godhu harki ayya aboo haanni haanni maal balleessine moo nuti maal balleessine isa obboleessan ayi qaaf dhaaqatu ushullee taate moo namni raamata illee qabaachuu qaba maal taatan Uff alhamdulillah. wayi maal taatan Danda'an bari. Kan hundaa waan isin dalagdan. bara waan takka hin Maal dalagin ta'e namni Obboleetti karaa guutuu kootu hin gattuun isaanati. karaa Aboo. guutummaatti dhiyoo tana gaafa inni dhufu ni isaa taa'e maaliin godhuu danda'a ta'e? Karaa guutuu kootu hin jettuun. Ilmaan keenya asitti jaannaan Mee alhamdulillah yaa alhamdulillah yaa amma nuti waan balleessine takka hin qabnu taakka arma jaa dhiifama wajjin waan takka balleessine takka hin qabnu nuti gaa waan nuti yoo badii qabaanne baduma san nutti himu yoo badii hin qabaatin wanni nuti balleessine takka Hoo isin beeyte isin hin beeytini? hin beeynu ta'a badii illee hin qabnu Akkamitti? akkamatti namni wal jaalachuu Jechi namni nama bira dhufaa bar. Naasima. Ani hundi naasii fi naaf isheen gisee dhumnu nagaumaan nuti taa'u jiru dhufe malee waan nu walleessu jiru. Isin karaa achi maalirra dhaabbattee waraqaa baafatte osoo karaa guddaa kan jiru. Maalirra dhaabbattee waraqaa sun maaliif baafte? Isin duraan Waraqaan naasii maali? Maaliif baafte? Baate gaa akkatti baate. Akkamitti baate? Baate gaa. Akkamitti baate? Isin maal maajjisi? Waan fedhe waa jirtu kan inni Awwa, ani yaada kiyya akkatti yaadatti yaadee baatee bire. Garuu yaadni namaa waan adda baate. Isin bara akka isin yaaddanitti nam tokko waraqaa tana qabaannaa waan takka nu godhu yaadni keessan kayyoo sanii bara. Ayi bila. Amma kanaas dhiisee waan Aboo qaban. osoo waa godhuu jiraatuu baatane an dhufee giseen isii maqaa yaamaa dhufee ol seenu Oh. maaltu isaan ooriis? Yaa Rabbi. Maal Waa isaan godhuu namni Hin lukkuudha fedhi. haa godhuu. Afaanii qabattee naasoo hin Amma naasii maati. Yaa bola. Amma naasii maati. Bara amma Baxiraan isin Amma baxiraan naasii waan maati. takka dubbatu. Gurbaan gandaa wanta kan ta'an obboleeyyiitu kan deema. Isin haati balaa. Namaa wajjin gartee si wal ajjeesu isin tu wallaahi billahi. Taakkanaa taata godhu immoo garaa guutatee mana si galu teessu. Maal godhaa? Gaafa sadi gaafa Amma naa- Olma darraa dura osoo bakka san hin geenye. Mee waan naasii maati. Mee telefoona kiyya tokko isa kaayte naa kan naa kamaan taatan. Namatti hin dawwal. Nama kan naa telefoona. Amma akka isin gida geesse Akkam taate? intala namaa sitti jirti deeman guddoo of dandeessi warra isaanii dhufne intala karaa yoo Intala namaa akkamii fuune? karaa gunnee intala namaa sitti dhiifne intala isaa warra isaanii bira dhiifneeti Wayi maal balleessinoo dhufe? duuba fuutee deemtaa intala namaa Ishii gaafadhu ishii. ishii maaf hin gaafadhe intala namaa fuudhee numan deemu kan deemaanaan sanii fuudhe sirraa Anjaarbaanaaf eeysa sana obboleessa kan jira bara dantaasaa. haa sun wanni kas yaamu jirtu dhageeffadhu Amma naasii maati. Telefoona kanaan. tanii si bira keessaan Yoo isin ija laafte. Aboon dachaa ammaa Yoo ija laafte. kan akkatti Yoo ija ta'aa jira malee qaadan isii tana labbaa dabarse afaan isii naasoo kanarrattu. boodu Amma harkaa kanaa hundi naasii maati. Obsa qabaadhu naasii maati. afan jira geeffadhu waan siima Soddaa jennee suuta soddaa ta'uun oolu jenneeti suuta akkanatti. dhagaa waan isin godha geessoo isin Soddaan amma isin duruu qarra hin seenaa barbaada. wini kaadhaa qabda ni kaa warraa qabda Meeqa qabda? Akkamitti ba'a? wini kaadhaa qabda amma duruu Sumayyaa maal maal jaasa? Ni qabee. Intala lafaan qabadhu mukaadha mukaadha guraa afaan kana. Maaltu maal ta'e? Ni kaayyuu si godhe. Ni kaa irraa ni qabda yoo kan itti gaafatu. Eenyu si godhe? Ni haa mul'atu malee. Eenyu si godhe? Anaaf si godhe moo abbaa keetu si godhe? Obboleessa keetu si godhe moo abbaa keetu si godhe? Ni haa jechuun kun jaalattiidha. Aboo gurbaa kanaan fi biyyoota na nutti jirtu. Fadhii irrattiidha bari namaan. Aboo eenyuun ni kaa si godhe? Ni haa si godhe. Ishii magaafadhu si jiban ni haa fadhii irrattiidha si jiban. Aboo ni kaan osoo haadha abbaan ajjiraniiti osoo. Amma irraa gurbaa kana immoo Biyyoota lamaan tabarsarraa immoo dhowu. Saba Yaa bogaa. jaateetiif. Yaa bogaa taphatii yaa boo. Saba jaateetiif biyyoota. Laal taphatina taphatina isaa booda yoo laal. Aboo kunirra. Ussee biyyoota lamaan. Atummaan gartee miti rakkoo qabdaati. Rakkoo kan qaban. Normaaliin hin jirtu afan deemu. Tamaam rakkoo maalii taameen normaalii kamiin ta'e. Atummaan waa si godhan. Maaltu rakkoo dhimee? Waa si godhan. Maal rakkoo dhimee? Ajiin kun nama qartee gartee mi haala hunda beeku nama ilmi rabbiitis beeku. Intala kana ni kaa irraa ni qabda moo qabduun si gaafadhe. Barni haa qabaachuu kiyya wayii si dhorku jiraatan. Ni qabda. Yookaan ni qaba yookaan qabu naa hime. Ni haa fadhii irratti dhaanaa isa. Aboo ni kaa fedhatti naa miti. Ni kaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam miti. Karaa guutuudhaan haadha abbaan ni kaa si godhu yoo haadha abbaan hin jiraanne obboleessi obboleessi hin jiraanne ajeera yoo ajeeraa fi abbaan isii hundi ni kaa si godhu jedhanii Yoo qaaduu. isiin siin fadha jettee hoo. Yoo isiin siin fedhetti kan intala isaanii ol deebiteeti intalti sana gaalachi ni kaa laawwataa qaba dur girtiiti. Wayii xinneetu fadhi dheenee ni Osoo asi deemu. Osoo achi deemu jiru takka obboleessaa nu qabeera obboleessiidha. Obboleessaa isin qabe mi? Obboleessaa isin qabe malee abbaan isin qabe. Aboo obboleessis kun maal irratti isin qabe jee na gaafadhu. Maal irra maal balleessee kan nu qabisa? Maal ka'e? Maal taa'ee wal maree jiru nu dhufe. Bas Mariin bilbilaan hin jirtu bilbilaan qabdan isin. bilbila namni bilbila irra qaamaa walitti irra nagee ba'a. Haa dhageeffadha akkana isin jeeffadha. Yoo intaluma tana bultii fegereessaniif kan fuudhuu deemtu taate si galtee karaa kana hunda hin deemtu. Atummaa nu intala tana gartee miti tidaariif osoo hin ta'in adaariif deemta obboleessa wayyaan Walti wal dhugaa ba'a. Si? Dhugaa dubbatan firummaan hin badduuti. Isii tana naan siima. Wayii tattaaffii. Hanjamaa akkanaa dhiisi wallaahi wabillahi akkana sitti himu jiraan bar karaa gabaabaadha wanni nan tanaa jawaan biraa takka illee hin beeku. Sii taasisaa intala namaa karaa guuttee ni haa godhattee. Yaa fiilaan amma dhiisi. Santoo baannaan ilmoo namaa jiru irra wal ciisni karaa guuttee obboleessa yaatiin kun ilmaan kee gartee mi'a mana ta'u jiran. Jaartiin jaagawwan Walirraa lama. isi gaa kana sisi. Maal dhiisan? Tasiidhaa bira kutu nurraa. Keeftiin bira kutu. Bira kutu nurraa tasiidhaa. Wal kuttee bartan. Ati namni namni jaartii. Yoo nagee qabaate namni nagee qabaate ni hunda deemu. Yoo nagee qabaate hoo ni dandeemu. Namni jaartiin tun akka bu'uura mana keessaa jirti ilmaan wajjin. Tanaaf bor akkasuma garboo obbisuu tanaan. Obboleettii xiyya boru tanuma godhe. Garuu eenyutu godhe isiin godhe maaliin Ati godha? amma naa mati nagee barbaade dhufte moo waa hunda wallaa godhu dhufte. Tun amma haasoo wallaa godhu dhufte. Dhugaa sitti meetumaan Dhugaa himuudhaan miti artu. Dhugaa sitti Waa balleessuudha jaama. Dhugaa sitti meetumaan walii gala malee kijiba. Amma duba tayyibina kophaatti suutaan natti himtamu dhugaa kana nama biratti ganda Sawaan waan gurri ala si beeti maal isa? dhiisi gurra ala ba'uu dhiisi. Gurri ala si bee gurri Bara ala si kan bakki bee. yerootu murteessaadha bara. Bar gurri si bee. Amma duba tayyibina. Amma bar naa bitaanii yaala. Kalaas akkamiin yaali duba haasoo waan haasoo jirtu kana laaka. Kana funeeti intala namaa galtee miti karaa guunnee dhufnee galtee karaadhaan warra isaa irraa funaati. Amma immoo akka sheekaa namee galtee akkanatti sheekaa Yuusuf illee kan jirtan nagaan ni asi. Onnis gaafa dubbii yoo na dummeessini. Kun afaan Oromoo qulqulluudha baabaa kiyya kan isin jiru.